سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. سورة يوسف آية الباب سديت الرتي قل هذه سبيلي أدعو إلى الله كوني كراكي يجدي نوى مقام ربي توكتشاتي على بصيرة بكم سرتي حالا تئين أنا ومن اتبعني أني في هردفتوني كيا وسبحان الله وما أنا من المشركين. ربي قل لا أني مشركوت الرامي تجريتي لفسي جري رب سبحانه وتعالى سيقالي كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر على أمة تاتني ننجي رب سبحانه وتعالى معرف جنان تأمرون بالمعروف تولتوتي أججني هم ترى أرقتني جاء رب سبحانه وتعالى ايش بولي سكية اتقالتو مي سينجد ربنا مرب ساجدين وانسي أجل أرجي أنا أما كويسي وويسي ما والله ووتوكو سيما ندقفت أمني مسلماكون وان وجدتو كيستي أمني مسلماكون وانسي أجايب وان وجدتو كيستي وان قرآن حديث رجل وجدتا يواتي رقاقا فتجت كوچي قدسي لكا أتشين دچاران غري بوي أسين غري بهي غرا دبرتي كيسه سينه أتشين مول بهي أتشين مو دوئ أتشين مو سميت مول بهي أتشين مو غدي كاي وانت جرتو كلن جرو دبي واي فاسيتي وبقى وان ورغا قب وانت نكرت اي في مو كنافي مو كنت اي وانت كسر منجر ايش اتقالتو مي استاذ اتقالتو كوي ربي نما الربسي جدي أججي ودوانو جلتو تي كرافة إجرات يونا قرسي تمو وان ويرا كديبو يونا الربسي لا إله غافينا دي بنا ديبس ماليف نما الربس ما نما الربس انتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم ليس المسلم مسلم نهنتاني جلن نما كان نما الربساتي كان نما الربس أكاس مسلم نطعانا متي كنما أي بيسو كنما الرفس متيان رسول ربي صلى الله عليه وسلم نوتنا من الرفس مسلم توني الربا كينيا نيجنا إجا كينيا نيجنا قرة كينيا نيجنا قرا كينيا اللي نيجنا نوتي مسلم توني سيقالي أكسما وأن من واقع سلين إن الرفس رب سبحانه وتعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم جاء رب سبحانه وتعالى وأن جر ربي قد اتوامة سنين الرفس ناهي جر ربي سري متجرات تمام لي مالك جنة فيسب الله عدوا بغير علم سلا رجل ولا لنيتو وفركن جرم راسيتو وان ربي مالجرو جرو واقع سوان تيف جر مودي بياني ربي إسا سلاحك أو واقع فمودا قبو إذا ده بيسني الرب سوان تيف إن الرب سيناي خناف كنوا الرب هندو ما يودن دينه رومنا بينو الرب سلديس نيتي بركان نوتي كم برسيسا جرو يا أوكي أتقالتو مي أما ساعات ما هناتو كومن دي ما أنكونو غافي ولي دي بسارة يوكين غافين كيكون نتايف ودندا يوكين إيسو دندا أمان نزرن أزالة تاي برسين الرب سكون تولتو قد آرام مساعات أماتي yoo ferka jiraate sitti maan jiraama rabbiin namatti himaa nuun jenne malee namatti hidhaa nuun hin jenne nama dirqaas nuun hin jenne islaamummaan kana jedha kiristaanummaan kana jedha jenne barsiifna malee nuti inni harka namaa qabnee abalu maaliif ati waan akkana barreessitaa ati immoo maaliif akkas gootaa jenne namicha sana duukaa deemuudhaaf harka isaa qabnee duukaa deemuudhaaf dirqamnee nurra hin jiru sii galee namatti itti himtamoo itti ta'a turjii ittimta yawo de dagawudha be dhimma isaatitti dhiifta himi jedha sagalee waaqaallee himi ati himi ga'ee kee bayye issi maal godhinaan jette nana issi anaan maal godhinaan jettesh kanaafi ati yeroo naa kennite naa sobsiisuu keetiif galatoome yeroo baay'ee kana dhibu kana lakki galatoome obboleessa kee ati waan keerri na gorsite yeroo baay'ee kana dhibu Urji. Ani mo yeroo baay'ee kana dhibu. Akkamitti namni waaqa sadii waaqessa yeroo baay'ee immoo kana mutu na dhibu. Maal taate waaqa sadii fakti waaqessani maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluu jarri sadiin kun tokko bara obboleessati tokko bee nama jara tokko isaan tokko ta'anii. Eessatti waaqayyo nu sadan tokko jedhe
Waaqayyo bantii waaqaa kophaa koon diriirse anatu dachiis kophaa koo uume yeroos eenyutu anaa wajjin jira ree jedha Waaqayyo. Waaqayyo akkas jedha bantii waaqaa kophaa koon diriirse dachiillee kophaa koon uume eentu alas naa wajjin jira jedhe. Akka tokko ta'e osoo hin taane bakka Waaqayyo nu sadan tokko jedhee adaraa macaafa naa kenne. Adaati nagalchuuf nangalchine lakkoofsa sadii kana wanti barreeffadhaa jettanii fi yeroo baay'een kolfaawettanii famadha godhi. Ammoo wama yaaddanii itti yaaddanii nu galchuu osseen gaafa jettan adaati nu foggoraattan. Adaati foggoraa lakkoofsa sadii jedhaattan waaqa sadii waaqeffattan jettanii. Maafi indanaamo foggora. Kanaaf obboleessa kiyya kanaaf waan tokkichumaa nu hafuurri qulqulluu hafuuraan garaa maharamiiti Iyesuusin gaafa uumu Rabbi uume kanaaf hafuura qulqulluu jenna. Abdi. Kolfi sirriitti. Hafuura qulqulluu. Andeebii gaasni deebisa hafuura ofii qulqulluu uume jechuudha gaafa uumu. Salaatiin dhufaan eegimee urjii waa'ee waaqa sadii kana natti himtaate. Salaati atu fi nama waan keerrii qaaxxa. Akka kaawwaniitii miti. Dhugaa rabbii waan kayidii malee maafan dubbadha rabbiin kayidii dubbadhu naan jedhee. Oduu akkana hundi isaa wal ta'ee nama gorsee maal qaba? Haga nama arrabsan. Arrabni faayidaa hin qabu. Yaa warra koomentii nama gorsaa. Kolfa kana jaallatani jedhee. Takka dubbannaan beeku. Amma obbo Maasaliin guyyaa wayii annaa ajaa'ibi dhugaa. Bari dhugaa waaqaa jecha obbo Maasiitiin nagarramee gaafadhaan garuu waan biraatiif miti. Mucaachi harka ol qabii naan hin jedhin jennaan duuba ol qabsiin saraaree jedhee anammoo jala taa'ee kolfee dee'ee isa gaafadha. Sagalee isaan na waraabbatanii lakunoo shaa haga du'an sodaanne obbo Maasiin sodaadha jette urjiin jedhan. Ani hin jenne beekuuf ansima sodaadha jedheeni. Ni dhufaa mana eegishee. Ishee. Gaafa dhufu eessatti dhufaan jedhe biyya kamitti dhufa jalqaba? Biyyuma addunyaarra dhufa bakka akkuma biyyattii jechuudha. Biyya addunyaatti dhufne takka Itoophiyaa dhufeen beeku warba gaafa dhufes Israa'elitti dhufa moo as dhufa? Moo biyya kam dhufa? Bari Israa'el dhufee Itoophiyaa illee dhufa. Biyya hunda dhufa biyya hundarra deema. Hundarra deemaan kan waan dhigisema tokko dhufaa mira dhufaati isaan gisuma tokko. Haa ta'uuti jechuun yeroo tokko maa Itoophiyaatti dhufee yeroo tokko achitti dhufa namadha bara. Sagaleen kiyya kun obboleessa kiyya guyyaa boruu ragaa sittaa jechuudha. Qalbiin dhageeffadha. Iyesuus dhufaa jira. Balballi araaraa walitti dacha'u jira. Harki isaa bana cufamuu jira. Dafii qaba. Ani kan isin jedhu biyya kamitti dhufa barreen akka jira moo isin jeeqaa yeroo ta'e nan cufadha. Biyya kamitti dhufa calqabaan siin jedhe. Taatiifuu barri sidha. Ammaayyuu isa si dhufaara barri si dhadhaame. Barreen atu ban sifataara markazan banarraadha. Yoo tana buddame be Yesuus inna dhufe jedhee cufatee dhite. Si yoo urji. Biyya kamitti dhufa jechuudha geesse jalqaba. Itoophiyaa dhufa moo? Oye biyya Itoophiyaa hin jennu Awurooppaa moo jalqaba? Eeshiyaadha moo? Awustiraaliyaadha moo? Afrikaa moo Ameerikaa dhufa jalqaba biyya kam naqa? Yaa obboleessa kiyya namsiyaan siin hin taphatini kun seexana akkana nama qaabsu nama jallise seexanni siin hin taphatin ani waa'ee qaabsuu waa'ee maalii natti dhiyoo hin deebi'a jedhe gaafa dhuma ardii tanaa hin deebi'ee isin fudhachuu jira jedhee nuun jedhee abdii nuu kaa'eera jechuu. Maarree biyya kamitti dhufa calqabaan jedhe iddoo isaan naqee eegaa fedhan. Calqabaa paaspoortii nan qaba waan ta'eef paaspoortii koo tiraanspoortii koo kaffaladhee biyyicha naqee dhaabadhee egaa biyya kam naqa calqaba. Ani calqaba dhaqee waan gaafadhu qaba waan ta'eef. Biyya kam biyya kam. Uummanni amma isa mormi isa arguu hin danda'u guyyaa sana. Ati nama isa arguu. Maal goonee mormini? Ani mormaa Yesuus jedhamu. Namni gooftummaa isaa kaade namni isa jibbu ibbara baraanuu isa arguu dhiisu isaatu argitu. Giftii.
Ofiinuu gooftaadha jedheen of amanaan Yesuusin immoo gooftummaa isaarraa shaaraan nama raachama. Maal inni si Ustaasa si rakkisa eentu si dhadhaa? Kolfee fudhadheen baanee natu barrii bansiifataadha. Si ani kan koyyuu nan amanaan gooftummaa kan abbaa caalii nan amanaan kan Yesuus kaadaan jedheen gooftummaa isaa. Ndee ati qoy biyya lafaa kanarra haga dhalatte umurii waggaa kan kee meeqa? Yesuusiin hangafa waan fedheefu. Jechuun hamma dhalattee hoggaa ganaatiin maal daladde jedhe si gaafachuufi. Eenyu ani moo nama kafaran biyya ganda tokko keessaa nama 148 yeroo gabaabduu keetti na sallamsiise. Biyya kufrii keessa jiru namootuma akka kee kana Yesuusiin gananii yeroo gabaabduu keetti biyya tokko keessaa amma kana sallamsiiseera. Kan iddoo kaanitti olii gaddeemee sallamsiisu immoo hedduudha bakka. Alhamdulillah. Yesuus gaafa anaaf si jedhee amma Yesuus biyya lafaarra barattoota nama 12 qabamanii. Anaaf si jedheeti nama akka kiyyaa kanaaf foon uffatee dhufe inni waaqa bar foon uffatee dhufe foon uffatee dhufe. Diigalee foon uffatee dhufe du'aa kaasee jaamaa fayyisee. Giiftiin dhaggeeffadhu ka umriidhaan Yesuusiin nan caala har'aa ani barattoonni kun nama 12 qofatu nama 200 waliin qaba lafarraati barattoota nan caala bara. Inni garuu nama 12 qaba. Barattoota meeqa qabda? Nama 200 ol. Garee kam keessa barsiisa? Inni xiqqoo achidha. Imoo miti anko laan wal kun of lallafa irratti kallattiidhaan. Okay, ada ustaas makibiira. Ani Yesuusiin nan caala Yesuusiin jiru kun umriidhaan nan caala barattoota baay'ee qabaachuudhaan nan caala. Dhiifa mana godha namitti na iyyee. Okay. Wanti waddaasha. Baga usitti jite boon. Biyya lafaatiif maal godhata?